دولي دوغو غاساني غدنا واللقبا آنا كي رمو خيساتي ملي شوتانا نو أمارا في فانو هم نصر نبيا بلتاجرون ديك غرمانين ورمو تقل كلو راتيرا واتمي إجو دوبيتون ميديا هواسارنا نياجرا ورميا غمالت آخيساتي أجيشان سوخان نيسان نمو تنجار راتي جملان را واتمو خنجل قبي ببوليجرا Amo tabiyya bulchajranin mag'aan shanejaw itti moggaafamun waggoota olif lubbuun namoota nagaa haala himuuf ulfaatuun ajjeefamte bineensaan nyaachifamaa turte. Dhaabbileen mirga dhala namaaf falman kan akka Amnesty International dabalate dhaabbileen biroo ajjeecha Oromiyaa keessatti lammilee nagaa irratti raawwatamaa ture irratti qorannaa gaggeessuun wayita qaamota biyya bulchaa jiru irratti manni dhiyaatetti. Ibsa dhaabbileen kunneen baasan guutummaan guututti haalun inuma akka qaama ummataaf dhaabbatetti wayita of laalantu irraa mul'ata. Ajjecha lammilee nagaa irratti raawwatamaa turee fi ammas raawwatamaa jiru kana duuba sirni biyya bulchaa jiru jiraachuu fi akkasuma guutummatti harka keessaa qabaachuu isaa odeeffannoo qabatamaa fi amansiisaa ta'e dhalattoota naannichaa irraa argannee jirra. Tibbana godina Wallagga Ba'aanaa Kiraamu magaalaa Haroo fi Kuree Jaaman keessatti milishoonni Amaaraa fi Faannoon waliin ta'uun maqaa shanee balleessuu jahuun naannoo Amaaraa irraa bobbaafaman dhalattoota Oromoo irratti ajjeecha suukanneessaa raawwatani. Aanaan Kiraamu magaalaa Naqamtee irraa kiiloomeetira 150 ol fagaattee kan argamtu yoo ta'u, humnoonni kunneen magaalaa Buree Jaamtuun gara aanichaatti duuduun meeshaalee qara qabu fayyadamanii Oromoota irratti duulatu guggaa sanyii raawwatani. Sababa shanee balleessuu jahuun namoonni haala kanaan ajjeefaman 20 akka ta'anidha. Hamma odeeffannoo kana argannetti ummata harka duwwaa jiru kan nagaan qeesaa irra taa'utti waraana bananii Oromoota baay'ee haala suukanneessaa ta'een maatii tokko keessaa yoo xiqqaate namoonni 70 akka ajjeefamanidha. Daa'immanii fi dubartootas gidirsaa jiru. Gabaasa kaleessa jechuunis onkololeessa 12 isiniif dhiyeessineen namoonni nagaa jumlaan iddoo tokkotti ajjeefaman 15 yoo ta'an isaan malees daa'ima ganna 7 dabalatee manguddoo ganna 50 fi namoonni dhukkubsatan biroo 3 iddoo isaan ciisanitti humnoota kanneeniin ajjeefamanii jiraachuudha. Haa ta'u malee har'a onkololeessa 13 miseensa maatii keessaa namni OMN dubbise akka himutti maatii tokko keessaa namoonni 70 iddoo tokkotti jumlaan ajjeefamuudha. Maatiiwwan biroo keessaas namoonni jumlaan ajjeefamanii jiru. Isaan malees kanneen butamuun achi buuteen isaanii dhabame jiraachuu odeeffannoon dhalattoota naannoo irraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork argate ni mul'isa. Haalli nageenya aanicha keessa jiru hammaachaa dhufuun walqabatee abbootiin warraa lakkoofsaan hedduu ta'an gara magaalaa Naqamteetti baqatanii jiru. Maatiiwwan 480 irraa qabeenyi isaanii barbadaa'ee jira. Manneen kuusa midhaanii hedduutu gubame. Akkasuma qabeenyi biroo hedduun barbadaa'anii jiru. Guyyaan gochi kun raawwatame guyyaa magaalaa ta'uun walqabate qabeenyi birrii miliyoonotaan lakkaa'aman humnoota kanneeniin saamamanii jiru. Maatii 480 ta'an irratti qabeenya isaanii kan barbadeessan, mana jireenyaa isaanii kan barbadeessan, mana kuusaa midhaanii, 40 kan ta'u keessaa midhaan kuntaala 200,000 kan isaan barbadeessan kan ta'u, beellada horii 100,000 kan ta'u kan isaan saaman. Maatii tokko keessaa lubbuun mana tokko keessatti lubbuu 7 darbe. Ajjeecha Oromoota nagaa irratti raawwatamaa jiru kana dhaabsisuuf qaamni birmate gocha kana dhaabsisuuf yaale gonkumaa hin jiru. Viidiyoon tibbana miidiyaalee hawaasaa irra naanna'aa jiru tokko kan agarsiisu miseensi raayyaa ittisa biyyaa haasaa taasiseen Oromoon tokko Amaara tokko yoo ajjeese nuti ammoo Oromoo 100 ajjeefnaa jedhee dubbate. Viidiyoon kun qeeqaa fi falmii jabaa sirna biyya bulchaa jiru irratti kaasee jira. Beeyyatinyoo humbataa tanqasaaqsan yaamaaraan dam inmalisaanen. Yatinyoom taataaki aanda Amaaraa sigal mooto kumisin kallaanen. Aandu wanag aanda Amaaraa sigal
ማቶ ኦሬግን ገላለን ኮስታራዎች ነፍጠኞች አማራዎች ነን ሐሳን ሚሰን ስራያ እትሰብያ ሁንታስ ሰፈጫውን ፈየደምቶተ ሚዲያሌ ሐዋሳቲን ወለርካቡተሙን ያንረቴ ላተማጅራ ዳሊ አማራ ተኮ ቆፍቲ ሰበቢ አጀፈመፍ ኦሮሞን በለሳ ተኮን ቀምነ ካን አጀቻ ካን ከሰቲ ተሱማንህር ማነስ ዲባቱ አጀፈማ kun karora sirna biyya bulchaa jiruuti kanneen jaanis tuulaadham. Wallagga lixaa boojii birmajjii ganja agaloo salliiqaatti gaafa fulbaana 30 bara 2014 akka lakkoobsa Itoophiyaa dargaggoonni lama qaamolee hidhataniin ajjeefamani. Dargaggoon ajjeefame tokko gaafa jala bultii cidha isaa mana maatii isaa keessatti qaamota kanneeniin ajjeefamu gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Sanbata galgala jechuunis fulbaana 30 bara 2014 akka lakkoobsa biyyattii qe'een cidha simachuuf qophiirra turte gadda guddaan cabxe lubbuu nama lamaa guyyaa tokkotti dhabde. Jiraattota gandichaa keessaa namoota ajjeechaa dargaggoota lamaanii irratti dallansuun dubbatan hedduurratti doorsisaa fi reebichi akkasuma ajjeechaan raawwatamee jira. Namni maqaan isaa obbo Badhaasaa Raggaasaa Nagarii jedhamu dallansuun waan dubbateef battalumatti fuudhanii bosona keessatti rasaasaan ajjeesani. Oromiyaa keessatti gochoonni miira namaa jeeqan guyyarraa guyyatti Oromoota qulqulluu irratti qaamota hidhataniin raawwatamaa jira. Godina Booranaa keessatti poolisoonni Oromiyaa dargaggoota lama qabanii miila qullaa lafarra erga oofan booda rasaasaatti dhukaasuun ajjeesani. Viidiyoon kun karaa miidiyaa hawaasaatiin naanna'aa jira. Gochi raawwatame diinummaa sirni Abiy Ahmed Oromoof qabu kan calaqqisuudhaa jiru fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa viidiyoo kanarratti waraanni sirnichaa hidhannoo guutuu ofirraa qaban dargaggoota nagaa lama itti dhaadachaa fuudhanii miila qullaa erga lafarra oofan booda rasaasa itti roobsanii yoo ajjeesan mul'isa. Hinduune itti dabale mataa isii keessa dhahe rasaasa lama itti dabale daftee hinduutuu kun jaane itti qoosaa gochaa kana naasuu tokko malee viidiyoodhaan waraabane hammamuu gochi raawwatamaa jiru viidiyoon dheeratee waraabamuu baatus miira namaa kan jeequudha onnee namaa madeessa afaan tokko dubbachaa. Obboloota isaanii gara jabinaan rasaasa itti roobsuun guyyaa saafaa ajjeesaniiru.